Akkasuma koottu kalaas takki nama watta. Baga jedheen baga jedheen jala barreessaara ni masii dhaqanii haa jedhanii haa jedhee jira ammallee irra deebi'ee jedha faaraadha yes itti deebi'ee nam tokko dhiiraa dhiiraa miti dubartittuu yeroo takka qofa kan waa himan beeki. Yeroo takka qofa waa himan isa yeroo meeqa itti dubartii waliin natti hin fidin. Keessattuu dubartii biyya kanaa walumaan natti dhuftee natti hin haasa'in. Abbaa barbaadde waliin taphachuu, abbaa barbaadde waliin haasa'uu mirga qabda. An hariiroo nam tokko waliin hin qabu, hin fedhus. Fidee ebelu wal bara. Nama naa ta'u anatu beeka moo isa beeka. Isa wal na barsiisa inni maalidha eenyu sumaan nama. Hay. Akkas jette jedhanii amma fuudhanii miidiyaa irra akkana gochuuf malee humna takka illee wanti narraa hir'atan hin jiru. Nama naa ta'u anatu beeka. Nama wal baruu ni qabu. Nama itti dhiyaachuu qabu. Na beeka. Miti? Namni immoo wal nan barsiisu. Ebelu wal bari, ebelu walii haasa'e, ebeluun jaalladhu, ebelu waliin hariiroo uumnamnaan jechuu hin danda'u. Macheem haati abbaan kiyyaayyuu ebeluun hariiroo uumnaan jechuu hin dandeettu sadarkaa kanatti. Nama waan na baasu na beeka waan ta'eef kanneen asiin bahee bakka bulee oolu hin beekne waliin nama fidanii kan waa'ee nama haasa'an. An bakka oolu beeka. Bakka galu beeka. Akka itti ba'u beeka, akka itti galu beeka. Karaa irra deemu beeka. Kan shiishaa mi'ee shiisha warra shiishaa fi wanti suusiin bichaa mataa irratti mana ijaarrate wajjin fidaa wal nama aggananyaa waan namaan jechuun no never. Kanaaf nama hin galchu. Eenyuun nama lakkatu waan jiraan kiyya. Okay. Lubbuu muuziqaa viidiyoo muuziqaa bichaan hin dalagin ree. Nashiidaa ati share naa godhi okay. Nashiidaa arguu dhabee miti baran kan akkasii hojjedhu. Sirba nashiidaa ittiin waan inni jedhu dubbii inni itti jedhu itti onnee kan koo keessa itti amana. Wanta quraanaa fakkeenyaaf wanta quraanaa waan inni jedhu onnee kan koo keessa itti amana. Sirbichi itti amanee miti kan hojjedhu baran. Sirbichi itti amanee oduu hin ta'in just normal funny just bakka yani zimmidheetumaan kan irratti hojjedhu. Amantaa kiyya irratti isin nas hin jajjabeessitan irraa isin an dhorkitan dhimma amantaatiin wal qabatu nu jalatti hin barreessina. Sababni isaa akka itti amantaa koo itti kabajuu fi itti kabachisiifadhu daangaa amantaa koo nan beeka waan ta'eef. Itti dhaladhe itti guddadhe alhamdulillah sirba sirbuun kaafira nama hin godhu. Sirba sirbuun amantaa kan keessa hin dagachiisu. Gorsa kan kee tiif galatoo. Okay. Salaam alaikum. Salaam warahmatullahi wabarakatuh. Madam كيف انت؟ Alhamdulillah زين. Jirtaa habibi? Akkami? Fayyumaami. Jira alhamdulillah. Maaloo ganda keessan dhufnee bunallee nuun dhaabdanii isin komannee jirra dhaggeette. Sorry, tokkoffaa akka itti dhufte quba hin qabu. Lammaffaa immoo hamma duratti comment mana kan kee jira seenee dhagayetti kootu siin jechaa ture eessa akka jirtu natti himte Hin ammallee galee bara. Wallaahi. Wallaahi hin galle. Galgala sa'aatii masan makiinaa seenuuf jira. Okay, baga nagaan galte. Kootu kaa kootu, dhufaa dhufaa nu naanna'i. Inshaallah gaafa dhufe si dubbisa akkamati. Wallaahi alhamdulillah nagaa. Jiruuf jireenyi si bareedeera wallaahi, ammallee kanarra sittaa bareedu abibti. Amiin amiin. Sis akkasuma abibti, sirraa deemi bar rabbiin kun bar nama rabbi nama namni bar. Nama namni itti mure rabbiin itti muru dhageette. Rabbiin itti muru bar, sila akka itti murame jarri kun lamaan sila akka biyya kana keessaa dhabaman turani bar. Ee wallaahi onnu dhiite. Garuu kan ol dhiitamellee hin jaruma bar. Qodhiitamellee jaruma dhugaa, namni yookiin yoosfaatii bitame bitate malee dhibamaa iyyuu nu fakkaate nama kanneen laaleennaan. Wallaahi dhuguma. Innumti nu wanti jedhan natti fakkaanne jechuudha, yaani dhimma nama maalirraa goona baay'ee falli. Ilmi namaa nun ga'u bar, nama nama ati fakkeenyaaf nama sin jenne tokko nama boota laatuuf hin qabdu. Abadan namni si ga'u dhufee sin qeequs wanni illee hin jedhu si jamma. Laal, nam tokko ati kan deebii deebistu tokkoffaa nama sii olii ta'uu qaba namni sun. Nama si madaalu. Qaamaanillee yaadaanillee hundaan nama si caalu ta'uu qaba. Lammaffaa irratti kunniin immoo tariitii miidiyaa ofii ittiin guddifachuu, lammaffaa immoo amalli akkuma ittiin dhalatan ta'uuf kan isaan akkasitti gocan beektaa, bututtuu tanniin deebii deebisuuf immoo yeroo sitti fudhata. Cadhistee tuffattee bira darbite iyyanii itti dhiisuu jechuudha. Warra koomentii jala deemee afaan banus ta'ee warroota yaanii qaamaanis haa ta'u karuma kamiinuyyuu. Kanaaf I don't care. Qaallish, namni si gahu waa siin hin jedhu, kan sin geenne waa siin jedha bar. Ati immoo nama sin geenne san batalaa bootaa laatuuf hin qabdu. Never. Ana homaa natti fakkaata nama fakkeenyaaf. Namni tokko. Lafa kanarratti gammar namni sii olii wanta akkasiin hin jiru. Namni guddaan namni sii olii namni kabajii qabu waa siin hin jiru. Mee jala seen ilaali, ijoollee koomentii waan namaan jettu guutuun isaanii yoo jala seente ilaaltu nama akkam akka ta'e, yaani namootuma gaggaarii kana suuraa isaanii gabbuusaniitiin jecha fokkisa fokkisaa irratti waraabanii kan jiran. Kanaaf ati nama akkanaati deebii deebisuu jechuun isuma san ta'uu jechuudhaatis. Akkasiidha beekti. Uummata jiruun cannaqxeetu cannaqama dhufee koomentii jalatti. Jireenyi paaspoortii gaafateetiin paaspoortii harkaa badee waliin maaltu nu hajjuise kenna. Keenya dubbii olumaa. Jaalattu jibbitullee. Jibbitu jaalattullee jedhee barmucaan. Leenca sareen maal gooti maalii taatullee jedhe. Yaa. Diirne gaafadhu. Maal si gaafadha lubbuu? Mucattii tanan jaaladhaan akkasumaan. Taamii lubbuu. Ilaa jaallee, yes, baay'ee. Eenyu maqaa isii? Haani loofii tan akkasumaan jaaladha achi ilaalee akkasumaan. Ijoollee biyya kanaa itti wanta hin jedhu garuu achuma ilaalee hin jaaladha. Normal walitti dhiyeenya hin qabnu hin jaaladha achuma ilaalee. Akkasii bar sicha maraanuu namuma nama tokko kanarra dhugaa nama tokko tokko achuma laalee jasna, nama tokko tokko achuma laalee hin jibbaa, nama sani bakka illee laadhuuf min hin alaqa. Lafarraa mala miidiyaa kanarratti akkaataa isiin viidiyoo siif hojjettuu fi akkaataa isiin lafa sitti dhuftu hundaa malli ishee tokkuma beektaa yoo ilaalu. Miskiin hojii. Asalan lubbu barin anumaaf si namni yoo lafa arganillee fuula keenyaa mul'atu malee uummanni fuula biraa qaba. No, tuni qojii kun baay'ee bareeddillee, kun baay'ee bareedda akkanuma jirti lafarratti illee. Hin bareeddisa. Yaa. Namoonni tokko tokko namni tuktukii kanarratti barri seeraan hin bareedne lafarra akka malee bareeda. Namni asirra urjii fakkaatu tokko lafa yoo argitu si ajaa'iba. Baay'ee ijoolleen keenya shamarreen keenya 99% keessaa sitti jijjiiraman. Normaalii sitti hin dhufan, fuulli isaanii si adda sitti ta'a. Adda sitti ta'a. Jechuudha. Dhugaa keeti wallaahi. Ijoolleen dhiiraa homaa sitti hin jijjiiraman. Ijoolleen dhiiraa hagas maraa miti. Ijoolleen dhiiraa baay'ee sitti jijjiiraman. Yaa. Salaamata hin deebistu. Wa alaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Salaama naan jettee turte. Dhiira jimmaa jibbitee, eenyu maqaan isaa, Suleem, intala Arsii, sooretti intala Arsii. An dhiira jimmaa waliin na argite kanaan dura. Qoyate sa'aatii kan. Reefuma gallee lubbuu wallaahi iraatii dalagannee nyaannee amma rafuuf osoma ta'u TikTokii osoma laalu sirra seena. Laazima beekti sa'aatii kun ati rafuu qabdan yoo ta'allee biyya rakkoon hin jiru. Hojii keenya dhoora balkaa. Saa dhugaa kee jettee. Beekti sa'aatii badaa miidiyaa kan bahe. Utuma Sa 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 sa'aatiin kun sa'aatii jaarsa ammatanii lim jedha. Utuma hir'inni hin qabne silkii hin keessatti. Hojii keenya dhoora balkaa. Silaa sanuma irra wayyaadha. TikTokiin kun qalbii nu balleessee bara nu hiikuuf deemaatti daariillee. Ati sirriitti akka baruu qabda habiitti maqaa keenyaaf gaarii miti. Sa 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 dhugaa keeti, dhugaa keeti. Miqqanyaa meeqa qabna bannaa isheen? Isa isaan gubuudhaaf jaarsa morma jala dhedheerafuu qabdu. Wanti inni cal'isiitu scroll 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 godhi malee gastii keellee hin banin. Gastii namallee dhaqee. Sa. Sa'aatii badaa. Sa'aa tokko darbuu. Inshallah haga subillee hirriba malee yoo kan teessu ta'e jechuudha. Haga subillee hirriba malee yoo kan teessu ta'e cal'isiituma viidiyoo scroll scroll godhi yookiin ammoo diraamaa laala yookiin nama hidha waa banadhu quraana mataa gubbaa kaawwadhu. Diraamaa laala beelu. Hin qabne. Diraamaa laalaa mi diraamaa. Himaa sa'aatii tokko olitti liivii keessatti liivii irra gochaa. Godhu abadan abadan abadan. Na argitu gastii irra hillim jedha. Bunuma dubartiin qalii alaa gara manaa galte mana sa'aatiin keessummeessuu qaba. Sa sa dhugaa keeti. Wayyeessuu akkasitti lubbuu.